Hai, harka fuune akkam jirtan? Guyyaa irraa akkaataa itti adeemsa ittiin peejii feesbuukaa irratti kiriit godhan akkaawuntii jalatti jechuudha. Jalqaba akkaawuntii feesbuukaa ofishaalii ta'e tokko namni qabu akkaataa itti peejii kiriit itti godhuu danda'uun isinitti argisiisa. Jalqaba gara laayitii keessanii deemtanii feesbuuk laayitii keessa yeroo bantan booda tuqaa lameen gara gubbaa jiru kanarratti kan tuytan, tuqaa sadeen gara gubbaa jiru kanarratti tuytaniitti achi booda wanti inni isinii fidu akkanatti maqaa akkaawuntii keessanii guddaa isinii fida. Maal gootanii peej kan jiru kanarra dhuftan laal. Peej iddoo jiru kanarratti tuytanii akkanatti siif baasaa kiriit kan jiru kanarratti gad tuytan. Kiriit kan jiru irratti erga tuyte booda geet staarted kan jiru irratti tuyta. Geet staarted irratti erga tuyte booda maqaa peejii kan kee itti banuudhaaf karaa duraa yaaddee turte san maqaa san ittiin taayipii asirratti barreessite kan maqaa san filattaa. Amma fakkeenyaaf Abdii Boruu jedhee haa barreessu. Abdii Boruu jedhee erga barreesse booda neekist goota jechuudha. Maqaa kan kee itti galfattee neekist jettaan. Kaategorii peejii kanaaf barbaachisu wanti peejiin kun ta'e amma fakkeenyaaf dirqama sadeen kana keessaa tokko filatuu qabda yookaan asirratti itti barreeffatuu qabda. Muziishaan baandii kan jiru jira, Elzii and Beauty Grocery maal maal kan jiru kana keessaa callistee tokko filattee dabarta. Booda sirreeffatte san wanta karaa koon qabu muziishaan and baandii kan jiru irra filannee dabarraa. Achi booda neekist jennaani. Next eega jenneen booda do you have a website for Abdii Boruu jaa emailii yookaan website waan ta'e ni qabda irra galfadhu siin jees gaafata wanta karaa koon qabu skip gootee irra dabarta. Bakka duwwaatti dhiisteetuma irra dabarta. Achi booda peejiin kan kee completely amma banamuuf % 90 ga'ee jira jechuudha. Add image to this profile kan jiru asirratti maal add goonaa profaayilii kan kee irratti loogoo keenya kan ittiin guddinni keenya beekamu Sheek Bakarii Saapalooti. Isarraa immoo magaalaan keenya kan ittiin beekamtu lakkoofsa Sheek Bakarii Saapaloo takka 7 moggaarraa kan qabu jechuudha. Takka 7 jechuun karaa biraatiin 17 kan qabu san asirra gattuute upload photo kan jiruun gaalerii kan keessa dhayitee photo filatta. Photo san kun as Facebook isaan qaba. Fuutee photo san irra gattu qofa bakka. Suuraan kan kee akka mul'atu kanatti upload siiftee jechuudha. Erga suuraan kan kee profaayiliin upload siiftee booda background isaa irrallee irra godhatu dandeessaa. Dhiistuu sumaara kan qabu nuti ammaaf irra goona. Akkuma peejii keenya nuuf boonsuuf jechuudha. Suuraa bareedaa irra fuutee irra godhatta. Suuraa magaalaa keenyaatiin irra fuudhee irra godha arbaa fontii qabu jechuudha. Akkasii baadan goota. Akkasii suuraan keenya nuuf ol ba'ee jira jechuudha. Amma kana booda waan hundatu xumurree irraa waan ta'eef dan goona. Abdii Boruu jiru nuuf banamee jira laal. Wanta addaan jiru kanumaa peejii akkaawuntii guddoo qabdu jalatti peejii tokko dabaltee jirta jechuudha. Adeemsa kanaanii peejiilee hunda bantee peejii jiru hunda amma fakkeenyaaf yeroo fooloo gochuu ni barbaaddu peejii paartii gaafa duulli guyyaa takkaa gaggeeffamu san Oromiyaa Prosperity Paartii haa jiru barreessan iddoo seerchi baarii kanarratti tuytee fidde yoo liinkii qabaatte liinkii san qofa koppii gootee asirra peesti gootee seerchi godhuudha. Garuu liinkii san sababa hin qabneef nuti ammatti itti barreessuu qofa Oromiyaa Prosperity Paartii hayyoo kana nuuf baasee jira. Isarra gattuu jechuudha. Miiliyoona takka tuqaa takka kan qabu kana jechuudha. Akkasitti follow goota. Akka argamu kanatti following nuuf ta'ee jira jechuudha. Kana booda asirratti irraa deebinee peejii biraas akkas follow gochuu dandeenya jechuudha. Gabaabumatti barnoonni keenya akkaataa itti peejii kiriit godhan kana fakkaata. Galatoomaa.